harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii mastootoof taatan hundi keessan kan biyya keessa jirtanis kan biyya ambaa keessa jirtanis jaalallee araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa kun biddeen tolfachaa jirra. Biddeen keenya har'a akkana jira. Haala kanaan biddeen keenya kunuuti laalaatti bareedu iji isaa bichaanu nama guba garuu haala kanatti biddeen keenya tolfachaa jirra siniin jechuu jaaladha. Yaa nyaannu koottaa'ii nyaadhaa'ii uummata qashtii siniin jedha. Akkasumas mazooran keenya bichaanuu ijatti bu'an agartanii xixiqqoo fi wofarri jechuu jedhe biddeen furdaa yoo nyaatan quufu jedhanii kanuma jennee biddeen furdaa tolfanne kana fakkaataa siniin jechuu jaaladha. Asitti dammoo kun waxii biyya keenya kan fakkaatan jikijikii warra gurmuu gabaruu yetti adaadanti yanabsee fi amaaru injikijikii warra gurmuu gabaruu waxannee jirra. Asitti maal isinitti mare laala biddeen keenyallee akkatti bareeduu siniin jedha. Duubni isaatiillee haala kanaan hojjetadhee bishaan fakkeenya fakka amma kun ani furnoo duqeeta irraa hin hojjedha jechuudha. Maaliif asitti ni beektu daakun yennoo hin jiru filateefu maal gootu kamiirii keechanitti godhattanii bishaan lassi jedhe jechuudha. Ho'aa miti lassi jedheen xiqqooshii rukuttanii sinoo barbaadda sukkaara soogiddas xiqqooshiitti gochuu hin dandeechu. Akka inni bishaan siin jalaan jenna akka kootitti nama fakkeenyaaf kanatti sukkaara xiqqooshiitti godhe soogidda xiqqishooshiitti godhe akka inni bishaan hin jenne jechuudha. Kaazaan irshoo kaamiraatti nan godhe kaamiraatti godheen kaazaan bishaan lassi jedheen rukutee asirratti rukutee daqiiqaa wayiitiif jechuudha nan teechise. Ani maaliif biddeen yoo bulee ana dasnan jedhu sababa qomoxxooxaa nyaachuun jaaladhu. Kanaa jedhee poosuun hojjedhe jechuudha hin tursiisne. Haala kanaan isin dammoo akkasitti rukuttanii daqiiqaa 30 yookiin daqiiqaa 40 hin teechistu jechuudha. Kaazaan ammas daqiiqaa 40 keessan teechistanii maal gootu bishaan ammallee lasiidhaan lassa godhattanii bishaan keechan ammallee hin rukutattu jechuudha. Rukutattaniin booda kaazaan qaxxan godhache harkuma sootuma keechan rukutaa akka inni fakkeenyaaf biddeen kun harka laayyattuu namaan citu jechuudha. Akka inni si jalaa wannoo hin taane bishaan kee harka keechaniin dirqim gootanii rukuttu jechuudha. Harka keechanii rukuttanii wannoo jettan siniif bakka haala kanaan siniif ba'a jechuudha. Akka inni immoo siin jalaa wannoo hin taane akka inni siin jalaa hin qallatee wannoo hin jenne akka inni siin jalaa hin qallanne immoo siin harka keessanii soota jettaniituma dirqim gootanii rukutattu jechuudha. Haala kana biddeen baay'ee namatti tolu biddeen baay'ee lafa tolfattanii nyaachuu hin dandeessu siniin jedha. Durii akkattoon biddeen qaawwa hambisuu maazariin koo naalalti jechuudha. Biddeen qaawwa namni nyaateen quufu naan jetti sababa saniifuu qaawwa moo hambisin haa biddeen tolfattan akkasii siniin jechuu jaaladha. Kun kana fakkaata. Haala kana ijallee siniif godha. Garuu immoo gaazii jalatti qannas godha. Laala gaazii ganaan itti jalatti qannasa jechuudha. Yaa xifif jedhee sinii bilchaatu kana fakkaataa siniin jedha. Maaliif namni biyya ambaa keessa jiru yeroo baay'ee hojiitti baay'ata. Yoo nyaatin dammoo hojjechuu hin danda'u sila ta'eef asittis dammoo akkanatti kana hojjetachaa jira jechuudha. Namni wallaaltanii jirtan nyaata kana shoornaa lukuuti jechuudha. Haala kanaan asitti dammoo kana hojjechaa tanan jira. Kana fakkaataa siniin jechuu jaaladha. Misaan irraa koottaa mana kooti koottaa nyaadhaa siniin jechuu jaaladha. Haala kanaan
hojjetattanii nyaachuu ni dandeessu isiniin jedha. Akkasii uummata qashtii kana fakkaata. Hiiqamu shawaa jedhamu ture kana jira isiniin jechuu jaaladha. Asitti dammoo tabbuulii hojjedhee kanan jira. Baduunisii kattafeen jira. Timaatimiitti kattafee xumureen jira. Amma asitti zayitii shunkurtii mataa tokko nan kattafaa. Kazaan buhaala wanni itti nan godha birmeeni itti nan godha. Kazaan soogidda haamuu itti godhe saniin booda maal isinitti mare har'a nyaata tabbuulii kana yoo jaalattaffaa kottaa nyaadha. Warri tabbuulii nyaachuu jaalattanii isiniin jechuu jaaladha obboleewwan koo. Kana fakkaata. Kazaan haamuu fa'aa itti baay'isuu baattanii birmeen itti xiqqoo isheen jettanii hojjetta baay'ee tokko mi'aa isiniin jechuu jaaladha. Akkasumas har'a kaamisaan gara mana mastuutii koottaa'e yaa nyaannu isiniin jedha. Kana jira kunoo kaalaalame laala baay'ee namatti tola. Haaluma akkanatti tolfattu isiniin jedha yaa uummata qashtii. Akkasii isiniin jedha. Akkasumas immoo laayikii sheerii gochuu hin irraanfatinaa. Dammoo haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Kunoo kana fakkaata haala kana hojjetadhee jira isiniin jedha. Laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Misaan immoo har'a gara mana mastuutii koottaa nyaadhaa isiniin jechuu jaaladha obboleewwan koo. Bakka jirtanitti waaqayyo hunda keessan wajjiniinuu yaa ta'u isiniin jedha babbareedduu wantoota turtii gaarii baay'ee si jaaladha baay'ee sin kabaja.